qabne hin jiru tasayyuu hin argamne. Gochaati naaf goote baay'ateeti himeetan fitaare dubbadeeti. Atuu lubbuu laatte naaf jetteeti ulfaatuun siin jedha jecha hin kusaduuti. Ana oolchitee dubarsiin ooleeni jibba miti jaalladan si dabaleeni. Eenyummaa naaf laate ani sin komadaare hamaatti na hin laatne anoo sin bararee. Ati hangafadha jalqaba hundumaati eenyuutu si wallaalee wallalaa hanga beekaatti. Ulagaa inni keetii akka kan namaa miti na filata addatti yaa'ii namaa walakkaati. Dandeetti koosmiti waamicha keet na fideeti karaa sin dhaabatuu dideen deema dideeti. Deemsa dheeraan deema bakka inni na waameeti nati de'ee miti na bari'ee na ganameeti. Bubbeen ka uumaluu ananne naasisu sagalee kee dhufaa anan kan na jabeessu. Nati bade hin beeku si wajjin natti tolaada teellaa koo hin ilaalu dura kooti faada. Yeroon rakkinaatis biituun na mudateeti harki kee amanamaa yoom nagateeti. Imimmaan koo roobu hunda narraa haqte mulaata haaraa too keessa kootti naqte. Harka hin laadu waanta kamifuu hin darba hundumtuu rakkinittiin fufuu. Sit sababa an jiraachuu koofuu kallessi bor miti jijjiiramuu nafuu. Gaaffii koo deebista beelama itti hin laatu darabee hin geenye jettee na hin deebistu. Hiyyata fudhatee deebi malee hin dhiistu maal abbaan akkasii kan naaja ibsistu. Kana ilaaleen jajjabaadha atamittan sirraa fagaadha. Galanni siif haa ta'u gooftaa koo ulfinni siif haa ta'u mootii koo. Lubbuun koo si waamti bara bara.